ቤተ መንግስቱን መሸጥ ነው የ10 ቢሊዮን የወጣበት ያለው ቤተ መንግስት። እንዴት ሰው የራሱን ታሪክና ሀብት ይጥላል? ትክክል አይደለም። ኦዱቴኛ ጀልቀባቲን Ministeri Muummee Abiyyi masaraan Jawaar gurguri jedhan abada waan hin taanedha jedhan. Jawaar torbaanota dura masaraan biyyaalee isaa miindaa barsiisota akka ta'uuf akka gurguramu yaada dhiyeessinaan Abiyyi miira keessa galuun eda deebi'ii laataniiru. Bulchaan Itoophiyaa barsiisota waliin yeroo mari'atanitti dhimma miindaa barsiisota irratti waadanuu dubbatan. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa uummata Shawaa Lixaatiif ergaa baga gammaddanii dabarsan. Kanaanis warshaa dhugaatii isiniif dhaabneerraa jedhan obbo Shimallis Abdiisaa yeroo ummanni warshaa daabboo gaafatutti. Yeroo ammaa uummata Shawaa Lixaa garbuu biiraa dhaabdan malee jechuun rakkisaa kan jiru mootummaan warshaa biiraa eebbisiiseera. Biiraa keenyaatii fi uummata Shawaa Lixaa bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Israa'el haala argitee hin beekneen haleelamte. Halkan edaa Iraan magaalaa Teel Aviv haala argamee hin beekneen barbadeessuun namoota ajjeefteetti. Walwaraansi Israa'elii fi Iraan jidduutti halkan tokko dura dhalate edaas jabaatee itti fufeera. Waraana biyyoota lamaanii irrattis gabaasa bal'aa qabna. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeri Muummee Abiyyi masaraan Jawaar gurguri jedhan abadan waan hin taanedha jedhan. Jawaar torbaanota dura masaraan biyyaalee isaa haaroonni miindaa barsiisotaatiif akka ta'uuf akka gurguramu yaada dhiyeessinaan Abiyyi miira keessa galuun eda deebi'ii kennaniiru. Bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad marii bakka bu'oota barsiisota guutuu biyyattii waliin taasisaniin kana dubbatan. Ministeri Muummee Abiyyi Ahmad marii edaatiin yoo dubbatan mootummaan hidhattoonni harka kennatan siyaasa keessatti akka hirmaatanii fayyamuun nageenyaaf kutannoo qabaa jechuun kutannoo amma dura agarsiisan yaadachiisan. Yeroo ammaa koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa garee biltsiginnaatiin dhuunfatameera jechuudhaan yeroo KFOf ABO'n himatanii keessaa ba'anitti Abiyyi eda yoo dubbatan akkas jedhan. Adeemsi marii biyyaalessaa hunda hammatee seenaa Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatiif gaggeeffamaa jira jedhan. Mariin biyyaalessaa as dhiyoo gaggeeffamaa jiru qaama hunda kan hammate ta'us dubbatan. Ta'us ammoo KFOf ABO'n marii biyyaalessaa keessatti hin argaman. Gama biraatiin bu'uuraalee shanan haqaa jechuun Abiyyi eda waan shan tarreessaniiru. Ce'umsa gareewwan hidhatan hawaasatti deebisanii makuu, haaromsa dinagdee damee hedduutii fi haaromsa dhaabbilee akka ta'an bu'uuraalee shanan kana kaasan. Abiyyi barsiisotatti yoo dubbatan oomishtummaa guddisuudhaaf waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uu hubachiisanii kanaanis dhaabbilee ammayyeessuun gaaffii barsiisotaa deebisuuf ni hojjannaa jedhan. Ministeri Muummee Abiyyi Ahmad eda qulqullina barnootaa ijaaruun barbaachisaa ta'uu cimsanii dubbachuun bu'uuraalee rakkoo furuudhaaf ka'amanis galma ga'aa waan jiraniif milkaa'inoota kanaaf hundu akka waliin hojjetu waamichas dhiyeessan. Haasawaa isaanii dhimma nagaa irrattis kan taasisan Abiyyi eda mootummaan dhimma nagaa dhaabbataa taasisuuf kaayyeeffatee ministeera nageenyaa hundeessuun alatti rakkoolee mudatan hiikuudhaaf carraaqqii addaan hin cinne taasisaa jiraas jedhan. Haa ta'u malee harka mootummaan nagaaf diriirsa dhiisanii humna fayyadamaa kan jiran marii fi mariitiin alatti filannoon nagaa akka hin jirre hubachuu qabu jedhan. Ammatti harka mootummaan nagaaf diriirsa fayyadama san ta'uu baannaan umaa hin fiddan jedhan yoo dubbatan. Gama kaaniin mootummaan hidhattoota karaa nagaatiin harka kennatan siyaasa Itoophiyaa keessatti akka hirmaatan hayyamuun nageenyaaf dursa akka kenne kutannoo qabu ifatti agarsiiseeraas jedhan. Mootummaan yeroo hunda paartii mariidhaan rakkoo furu kamuu ni simataa jedhan Abiyyi eda yoo dubbatan. Bulchaan Itoophiyaa haasawaa isaanii edaatiin waamicha nagaa mootummaan dhiyeesse tuffachuudhaan kanneen manneen barnootaa saaman barbadeessanii fi manneen barnootaa cufan dabalatee namoota jeequmsa irratti bobba'an hunda irratti tarkaanfii seera kabachiisuu fudhachaa jiras jedhan. Kanaas cimsanii akka itti fufan waadaa galan. Haasawaa isaanii edaatiin dhimma barsiisotaa yoo dubbatan mootummaan akka kiyyaa barsiisota masaraa isaatti waamee waliin mari'atee hin jiru jedhan.
Abiyyim gaafiileen barsiisonni yeroo ammaa kana dhimma miindaatiin wal qabatee kaasan guutummaatti sirrii ta'uu kan kaasan Abiyyi Ahmad immoo gaafii kaasuu dura yeroo ilaallachuun sirriidhaas jedhan. Gama kaaniin miindaan keessan isa waggaa 20 duraatiin wal fakkaachuu qaba ilaalcha jedhu hin qabu kan jedhan Abiyyi garuu ammaa saala biyyi teenya keessa jirtu ilaalcha keessa galchine gaafii keessan akka sirriitti fudhannaa jedhan. Isaan cinaatti abjuun koo yeroo hunda yoo xiqqaate barsiisonni harki 90 konkolaataa isaaniitiin manneen barnootaa akka deemanidha jechuun barsiisotaaf waan gaarii akka hawwan dubbatan. እኔ በህይወት እያለው መምህራን መኪናቸውን ነድተው ሃይ ስኩል በር ላይ አቆመው ሲያስተምሩ ከማየት በላይ ለኔ ደስታ የለም. Abiyyi Ahmad edayoo dubbatan dhugaaf beekumsa waan jedhu tokko immoo bal'inaan kaasanii haasawan. Hojiin barsiisaa miindaa qofa argachuu miti kan jedhan ministeerri muummee Abiyyi miindaa qofatti xiyyeeffachuus miti jedhan. Ammatti isin barsiisonni dhaloota dhugaa fi beekumsa irraa fagaate kana akkasumaan bilisaan yoo barsiiftanis waan jiraattaniin argannaan dansaadha jechuun bulchaan Itoophiyaa haasawa isaanii edaa kanaan barri ammaa bara sobdootaatiif iyyitootaa ta'eera jedhan. Warri miidiyaa gubbaa iyyuu fi sobaa oolu kun hojii hojjechuun haa hafu isa hojjetame illee balleessuuf jechuun arrabsan. Sobdoonni kun karoora kan hin qabne barnoota kan hin qabne warra waan arra nyaatu malee tan boruu hin beekne jechuun xulug godhan. ውሸትና ጩኸት ደግሞ አይሰሩም ብቻ ሳይሆን የተሰራ ያፈርሳሉ. Warra haala yeroo ilaallate emotional ta'ee deemuudha jechuunis Abiyyi Ahmad qaamota isa mormanii fi waan isaan hojjetan kana morman qeeqan. Gama biraatii masaraa biyyaalessaa haaromfamee fi haarawa ijaarame irratti haasawa godhaniin Abiyyi masaraan kana dura isa fokkotaa akka turee fi masaraan sun erga haaromfamee booda bareedina isaatiin waan biraa akka fakkaatu ibsuun amma masaraa bareedaa maallaqa meeqa itti baafne kana warri jibbu jira jedhan. Adaraa waan nuti akkanatti miidhagsine namoonni meeqa dhufanii ilaalaa akka jiraniin argitanii jechuun dubbatan. Akkamiin waan biyyaalessaa gataanuun jettan jechuun dubbatan. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad beeta mangistii haarawa guddicha doolaara biiliyoona 10 ijaaramaa jiru irratti mormii isaa mudate ilaalchisuun yoo dubbatan amma namoonni masaraa haarawa kanaas jibban jiru. Masaraan kun qabeenya biyyaati malee qabeenya nama dhuunfaati miti jedhan. Isaaf jecha masaraa kana akka ijaaraa jiran kan dubbatan Abiyyi Ahmad dhaloota dhufuuf waan dabruudha jedhan. Akkamitti qabeenya biyyaa moggaatti achi darbaanuun jettan yookaan gurguraanuun jettan jechuun qaamota masaraan kun akka gurguramuuf akkasumas ammoo qaamota masaraa biyyaalessaa kana qeeqaniif deebii kennan. ሰው የጠላት ገንዘብ እንኳን ቢሆን እንደዛ አድርጎ አይጥልም። ይሄ ግን የኛ ሀብት ነው። እዛ ያኩት ወርቅ እኮ የማንም መንግስት ወርቅ አይደለም፣ የኢትዮጵያ ወርቅ ነው። እንዴት ሰው የራሱን ታሪክና ሀብት አቆሽሾ ይጥላል? ትክክል አይደለም። Dubbii kana kan kaasan ministeerri muummee Abiyyi Ahmad sababa malee miti. Keessuma barsiisota biratti hayyuun siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed torbaanota 3 dura masaraan kun tasuma akka bu'aa hin qabne ibsuun masaraan doolaara biiliyoona 10 fixe kun gurguramee maallaqa sanaan miindaa barsiisota kaffaluun ni danda'ama jedhee ture Jawaar. ጥያቄው ገንዘብ ከየት ይምጣ ከተባለ ገንዘብ አለ። ኢትዮጵያ ገንዘብ ትልቅ ኢኮኖሚ ነው፣ መክፈል ይችላል። በጣም አለ የለም ከተባለ ቤተ መንግስቱን መሸጥ ነው። የ10 ቢሊዮን የወጣበት ያለው ቤተ መንግስት ጫራታ አድርጎ ለሂልተን ለሸረተን Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad abadan kun hin ta'u jedhan edayoo dubbatan. Bulchaan Itoophiyaa garuu akka Jawaar ifatti maqaa kaasuu sodaatanii suuta dubbachaa turan. Gama biraatiin haasawaa isaanii edaatiin waa'ee zaranyaa yookaan sanyiidhaan wal qoqqooduu yookaan gosummaadhaan wal qoqqooduus dubbataniiru. Haasawaa isaanii keessatti zaranyaa jechuun namoonni hedduun akka Oromoof Amaaraafaatti ilaalaa kan jedhan Abiyyi kuni sobaa jedhan. Zaranyaa jechuun maal akka ta'e Oromiyaa fakkeenya fudhannee ilaalla jechuun barsiisotaaf Oromiyaa keessatti zaranyummaa maal akka ta'e barsiisotaaf ibsan. Amma Oromiyaatti dhukkuba hamaa gosummaa yookaan ammoo gandummaa zaranyaatu jira kan jedhan Abiyyi inninis kan Jimmaa, Arsiif Wallagga jedhamu tokkotu jira jechuun summii hamaan Oromiyaa keessatti gosaan wal qooduu akka jiru ibsan. Wallagga keessa dabranii gandatti wal qooduun Oromoo keessatti ni jira jechuun Oromoon akka waan faca'eetti ibsan. By the way, ሰዎች ዘረኝነት ሲባል ይሄ የኦሮሞ አማራ ወይም ጉራጌ ወላይታ ይመስላችኋል? እንደዛ አይደለም። ዘረኝነት ማለት በኦሮሚያ በተወስዱት ጅማ፣ አርሲ፣ ወለጋ የሚባል በሽታ አለ። ወለጋ ብትሄዱ ሆሮ፣ ቄለም የሚባል በሽታ አለ። ከወለጋ የመጣ ያውቁታል።
waggoota dura akkuma aangoo qabatanii Wallaggaaf Jimma walitti buusuudhaaf guddoodhamaa kan turan ministeerri muummee Abiyyi eda immoo ofumaaf dhufanii akka Oromoon faca'etti ibsan. Abiyyi waggoota dura haasawaa godhanii turan hedduun namoota ni yaadatu. Yeroo san Abiyyi akkas jechuun dubbatan, yoon Wallagga deemee achitti na ajjeesan Jimmi Wallagga irratti bobba'a jechuun akka waan Oromoon sababa isaatiin gandaan wal fixuutti ibsaa turan. Waa'ee deemsaa miti dubbiin an deemee bakka biraa hundee Oromoon tokko ta'eetu qabsootti fufa. An deemee Wallagga hundee garuu kana booda Jimmaaf Wallaggi Oromoo tokko ta'uu hin danda'u. Bulchaan biyyattii waggoota dura gandaaf ganda maqaa waamanii walitti diraa turan har'a immoo Oromoon gandaan faca'eera gosaan wal qoodaa jechaa bulan. Oduu biraatiin Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa uummata Shawaa Lixaatiif ergaa baga gammaddanii dabarsan. Kanaanis warshaa dhugaatii isiniif dhaabneerraa jedhan Shimallis. Yeroo ammaa uummata Shawaa Lixaatiin guutummaatti garbuu biiraa yoo dhaabdan malee jechuun rakkisaa kan jiran mootummaan naannoo Oromiyaa har'a warshaa biiraa eebbisiisaa oole. Warshaan dhugaatiiwwanii Keenyaa biiraa eebbifame akka jiru miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Sirna eebbaa kanarratti pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatii fi pirezidaantiin Federaalawaa Dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasees argamaniiru. Sagantaa sanarratti haasawaa kan taasisan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa warshaan dhugaatiiwwanii Keenyaa mul'ata waloo qabanne hiree gamtoomeen yoo sochoone raajii guddaa raawwachuu akka dandeenyu kan ragaa ba'uudha jedhan. Looreetii nagaa addunyaa Abiyyi Ahmad waggaa 8 irraa yaada warraaqsa diinagdee Oromiyaa yommuu burqisiisan utubaalee 4 irratti bu'uureessuun ture jechuun Abiyyi waggaa 4 dura waan 4 karoorfatee akka Oromiyaa irratti hojjechuu eegalee ibsa Shimallis. Kallattiiwwan gurguddoon arfan inni duraa fi inni jalqabaa hoggansi mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaadhaan jiru diinagdee akka hogganu, kan lammataa seeronni, hojimaatonni, imaammatoonni fi dhaabbileen faallaa diinagdee uummata keenyaa ta'an akka sirratan, sadaffaa uummanni keenya daangaa hanga daangaatti sochoosuudhaan diinagdee takka qooda fudhatu, inni arfaffaa isa kana si'eessuudhaaf immoo kaampaaniiwwan adda addaa akka hojiitti galan. Milkaa'inni ijaarsa warshaa dhugaatiiwwanii Keenyaas yaadni warraaqsa diinagdee sun gulantaa arfeesoo kana jalqabuu isaa kan agarsiisudha jedhan pirezidaantichi. Warshaan dhugaatiiwwanii Keenyaa yookaan immoo biiraan Keenyaa jedhamu kun cancala sonaa guutuu keessatti carraa hojii 100,000 lakkaa'amu keessattuu dargaggootaaf dubartootaaf kan uumuudha jedhan obbo Shimallis. Dabalataan galteewwan oomisha biyya keessaa bal'inaan kan fayyadamu ta'uu qofa utuu hin taane qulqullinaaf dhiyeessii irratti oomishtoota waliin kan hojjetu ta'uun isaa qonnaan bultoota 60,000 hedduun lakkaa'aman addatti fayyadamoo kan taasisuudha jedhan. Indaastirii kana akka lafa oomishaatti qofa osoo hin taane akka si'eessituu ce'umsaa hawaas diinagdee bal'aatti kan ilaalluudha jedhan. Obbo Shimallis Abdiisaa haasawaa taasisaniin kun cancala sona bal'aa diriirsuun diinagdee naannoo keenya ni onnachiisa, imala naannoo keenya gara indaastriyaalaayizeeshiniitti taasifamuus ni saffisiisaa jedhan pirezidaantichi. Warshaan kun akka milkaa'ee as ga'uuf yookaan ijaaramee as ga'uuf uummata godina Shawaa Lixaa Dabrees uummata naannootii fi biyya keenyaa maraan baga guyyaa seena qabeessa kana geenye baga milkooftan, baga gammaddan, baga milkoofne jechuun barbaadaa jechuun warshaa dhugaatii akka warshaa daabbootti eebbisiisuun sagantaa kanarratti ummataanis warshaan biiraa isiniif dhaabbateera baga gammaddan jechuun dubbatan. Warshaan dhugaatii kun dhugumaan warraaqsa diinagdee Oromootiif yoo ta'e gaariidha jedhu warri itti dhiyeenyaan dhimmicha beekan. Garuu warshaa kana guutummaatti qondaaltota mootummaa federaalaatii fi naannoo Oromiyaatu ofiif ijaarratees jedhame yookaan guutummaatti qondaaltotaatu warshicha dhuunfatee jechuudha. Kanaanis addatti qondaaltonni naannoo Oromiyaa warshicha sheerii guutummaatti osoo namoota dhuunfaa biraatiif hin dabarsin of harka galfataniiru. Warshaa kana abbummaadhaan warri ijaare garee qindaa'e kan baankii siinqee dhuunfate akka ta'es EJM addatti odeeffate. Gama biraatiin warshaan kun kan qondaaltota naannoo Oromiyaa ta'uun cinaatti uummata Shawaa Lixaa miidhuudhaaf kan karoorfame akka ta'e ibsame. Godina Shawaa Lixaatti yeroo ammaa guutummaatti uummanni waan barbaadu akka hin oomishne mootummaan dhoorkaa jira
jedhameera. EGM dhimma biiraa Keenyaa irratti namoota beekan gaafate warshaa kana keessatti qaamonni naannoo haga aanaatti ijaaraman akka jiranii fi uummata Shawaa Lixaa sababa biiraa kanaatiin akka dararaa jiran odeeffate. Kanaanis qonnaan bultoonni Shawaa Lixaa akka garbuu biiraa oomishan dirqisiifamaa jiru jedhame. Oduu biraatiin Israa'el haala argitee hin beekneen haleelamte. Halkan edaa Iraan magaalaa Tel Aviv haala argamee hin beekneen barbadeessuun namoota ajjeefte. Yeroo ammaa waraana hamaa keessa kan seenan Israa'elii fi Iraan wal waraanuu jabeessanii itti fufaniiru. Haaluma kanaan halkan edaa Iraan Israa'el irraa haaloo ba'uuf jecha baalastikii misaa'ilaa guddaadha jedhame hedduu ta'an Israa'el irratti dhukaasaa bulte. Haleellaa kanaanis humni qilleensaa Israa'el jabaadha jedhamu daaraa yoo ta'u, misaa'iloonni Iraan hedduun isaanii Tel Aviv keessatti lafa qubachuun magaalaa dukkana irraa gara ifaatti jijjiiruu danda'aniiru. Hoogganaa olaanaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei kaleessa galgala Israa'el haleellaa waan nurratti raawwatteef haaloo cimaa ni bahannaa jechuun dhaadachaa turan. Uummanni Iraan haala mufates daandiitti ba'uun haleellaa Israa'el biyya isaanii keessatti raawwatteef mootummaan Iraan deebi'ii kennu malee jechuun gaafachaa turan. Sana hordofeeti mootummaan Iraan Israa'el kan haleelaa bule. Kanaanis misaa'ila akka dhagaa yoo lafa dha'e sagaleen isaa iyyitu Tel Aviv keessatti kan darbite Iraan miidhaa olaanaa dhaqqabsiifteetti jedhame. Gaazexeessaan BBC Lon Wales Yerusaalem keessatti dhoo'insi guddaan dhagahamuu isaa himam. Gama biraatiin gaazexeessaan Fox News waggaa 7 Tel Aviv keessaa oduu hojjechaa ture. Dhugaa kana mirkaneessuun haleellaan Iraan raawwatte seenaa keessatti haleellaa ulfaataadha jedhaniiru. Gaazexeessaan Fox waggaa 7 Tel Aviv jiraatu akkas jedhan. Dhuguma ani waggaa 7 hojii gaazexeessummaatiif Tel Aviv keessa turus haleellaan akkasii Israa'el irratti raawwatamee hin argine jedhan. Arra garuu Iraan bineensa hamaa nutti gadi bobbaafte jechuun dubbata gaazexeessaan Fox. Haleellaa halkan edaa Iraan Israa'el irratti raawwatteen haga ammaatti namoonni ajjeefaman 5 akka ga'uu hin oollee fi kan miidhaman 72 akka dhaqqaban TV'n biyyaalessa Israa'el gabaaseera. Garuu namoonni ajjeefaman kun namoota nagaaf kan waraanaa ta'uu wanti adda ba'ee hin jiru. Haleellaa haaloo ba'uu Iraan raawwatte hordofuun namoonni miidhaman ammatti hospitaala Israa'el keessatti yaalamaa kan jiran yoo ta'u, namoonni miidhaman keessaa 2 ammayyuu haala yaaddeessaa keessa akka jiran BBC'nis gabaaseera. Inni biraa ammallee waraanni kun akka hin dhaabbanne biyyoonni lamaanuu dhaadataniiru. Dubbi himaa waraana Iraan ibsa kennaniin haleellaan itti aanu tilmaamaan misaa'ila 2,000 akka ta'e mirkaneessan. Kanaanis misaa'ilota 2,000 furgugisuuf jirra jechuun ifatti beeksisan. Yoo xiqqaate isa amma dura furgugisan dachaa 20 caalaa jechuudha. Kunis harki 50 ol Tel Aviv rukutuu danda'a sodaan jedhu uumameera. Kun kanaan otoo jiru Israa'elis haga ganama arraa Iraan akka haleelaa turte himte. Israa'el gama isiitiin xiyyeeffannaan isii bakkoota niwukilaraa Iraanii fi ajajoota waraanaa Iraan dabrees saayintistoota ajjeesuu akka ta'e himteetti. Osoo oduu tana qindeessaa jirru sa'a muraasa dura BBC'n afaan Arabaa gabaasa baaseen waraanni Israa'el Iraan irratti haleellaa gaggeessaa ture itti fufeeraa jedha BBC'n. Haleellaa jalqaba Israa'el raawwatte kana biyyoonni hedduun immoo balaaleffataniiru. Isaan keessaa Chaayinaan takka yoo taatu Chaayinaan ibsa kenniteen Israa'el walabummaa nageenyaaf birmadummaa daangaa Iraan sarbuu balaaleffatteetti. Ergamaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Chaayinaa Fu Kong walga'ii ariifachiisaa manni maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii halkan edaa taa'ee irratti yaada kennan. Beijing dhiibbaa hamaa haalli amma jiru marii niwukilaraa Iraan irraan geessisu irratti yaaddoo guddaa qabdis jechuun dubbatan qondaalli Chaayinaa.